Tiyya diidetti ani bultii isii diiguudhaaf qophii taheetiin jira hanka isiin bultii tiyya diidetti waniin ani irra jaa'isa tahee taa'u jiru bultuma sii diiguudha hanka isiin bultii tiyya diidetti awwala isiidha namni anaa fi ilmaan kiyyaa fi hundaa'u adda nu baase an tokkoffaa amma wanni nin godhuu qabu bultii sii diiguudhaaf jaa'isa tahee taa'uun qabu obboleessi kiyya yoo taati ittiin deebi'inii Jaarsani deebi'uudhaaf mana kireeffattee isa barbaada. Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatu Hordoftoota Idaayaa Tube jirra jirtuu. Nagayaa fi salaamtaan koo bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu Arra waan addaan qabadhee. Obboleeyyan kiyya wannin an je'e san arra muraanni kiyya san naa guutame fakkaata Akka inshaa Allaahu isiin bultii tiyya ibiddatti nayxetti Rabbiin bultii isii kunoo ibiddatti naqee wali qabatanii isiidha jaarsa isiitii isaan hundi wal lolu jiran insha Allah walitti haa naqu kaalini ni dandeya tan saan saan kahama tun asii bultii tiyya na diydee alan na baaftee adda na bittinneeysite naafi ilmaan kiyya adda nu baaftee naafi jaarsa kiyya adda nu baafte insha Allah akka isiin Bultii tiyya na diiyde sanitti bultii isii diigumaafiin jiraadha. Isii fi jaarsa isiitiis waliin dhayee amma kunoo laal akkaan dhaga'utti ni beeytani harbiin biraa kaatee wal lolanii turaab wal godhu jiran jedhan wallaahi hedduu takkaan gammadu jira amma tasaanii tanatti inshaa Allahu rabbi waliin haa fixu. Isiin arra namni arra ta namaatitti ibidda naqe arra tasaati boru ibiddi sanittuma naqamaa beeki namni bultii namaa namuutu namuutu bulti qaba arra toolfattee jaa'isa taatee bultii tiyya diiyde arra bultiin sii isiis numa diigamti bultii sii ana tan isii fi jaarsa sii waliin dha'u jiraattu alhamdulillah hedduu takkaa hedduu takkaan gammade isii bultiin sii walin walin naqamanii mushaakilli ka'uu sanirraa hedduu takkaan gammade ganaadhaa waliin fixuu jiraadha histuma siitiifuu isallee if harkattiin deebisuu jiraadha akkumaaniifiin ilmaan furadhee jirutti xarra xarra jettee xarra xarra jette ani achillee dhaqee isii fi jaarsa isiitillee waliiniin dha'uu jiraadha maa irratti waliin dha'u jaartii teetiitu ilmaan kiyya ilmaan kiyyaa fi anaa saddanu baasee naa fi jaarsa kiyyaa saddanu baasee mee namnummaan akkamii bultuma namaa keessatti fiiga alaaxol bultuma namaa mee waanuma isiin narraa barbaaddu sanumaan dhabee baran anaa fi bultii tiyyaa fi mana kiyyarraa Naaf jaarsa kiyya adda nu baafte badala silaa isiin tun dhalaadha walitti nu deebisuudhaaf yaalii gootu obboleessa kiyya taati hoo na dhufe asitti maal taane deebi'ee asitti na asitti na dhufe obboleessi kiyya sanis maali na dhufe odoonii fi maaliif jirtaa kimiya maaltu maa irratti kana taatee maa irratti dhaawamtee edoonii fi naan hin jin dhufe eenyuun mana sii kireeyse Moo jaarsa keetiin mana sii kireeyse eenyuu namni mana sii kireeyse je'ee gaafii tana na godhuudhaan narra dhiyaate ninis odoonii fi ana tan laalattee laalaa tana jirtu naa wallaalin aadoo tana gubbaadhaan mormaan sirraa mura ani wala isaa wala abbaa fedhe tahee tokko mormallee narraa muruu hin danda'u akkaan fedhetti hin jiraadha bitti tun namuutiif waltajjiidha abbaa fedheetu hurriyyaa isaati jiraachuu danda'e biyya tana keessa tanuma gubbaan deebitee isiin tun Namummaa eeysa eeysa na laallattee isiin ka dhalaadhaa arra an bultii kimiyaa diige kimiyaas boru bultii tiyya akkana diiyti kan hin ji'in deebitee obboleeysaan intala tanatti hin deebi'in intala tanatti hin deebi'ini galaanni isii haa fuudhu akkuma bultii tiyya fuutee qilleensarra na idaatetti insha Allah isiis galaanni isii haa fuudhu ni dandeeya hangaan bultii isii diigee isii adda bittinneessu takkatti wallaahi rafeetuma hirriibni nan furatu. Tan akkaa gara hin qabne tana akkaa gara na dhorkitee alan na baaftee isiin naafi ilmoo tiyya adda bittinneessite tana obboleessa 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 jetti. Obboleessa sii feenaan furattee mataarra kaayyattee maaliif hin deemne naafi ilmaan kiyya nageya nuu kannitee nu nu dhiiftee nageyaan naafi ilmaan kiyya jiraan obboleessa sii jaalatti fuutee mataarra kaayyattee deemuu ni dandeessi. Mee ani dhimmiti isiin narraa qabdu tun maali? Namuutu intala alagaa fuudhee if jalaa qaba. Namuu intala namaatti yoo jijjiire eenyu namni itti rara'u jiru? Wal lolan kalaas lolli kota namni wal hin lollees hin jiru. Isiin addumaan isaan lameen bittinneesseetuma isii fi ilmaan adda baasee obboleessa kiyyaa fi ilmaan isaa if bira galchuudhaan qabaa eega isiin ka jettee jiraattu taate akka isiin arra alan na baafte sanittiin isiis ala baasee isii fi ilmaan siitis adda bittinneessee kopha kopha baasuu jiraadha. Alhamdulillah an arra bar Waaniin himadhuu hin qabu naaf ilmaan kiyya fi an bakka takka deebine ilmaan kiyya kunoo naaf rafu jiran rahaa addunyaa taniin himadhuu hin qabu an isiin na dhufte taana an dhawamullee irran kaayyanne muhum ilmaanummaan kiyya narraa dhawamu baannaan isiinuu ilmaan hin dhawoytu na barbaaddi malee ilmaan hin dhawoytu ani aadiidha fadhu haa dhawamu fadhu haa dhiisu isiin ammoo xarraq jettee harakaata goote an feetu hattuu maqaan hattuu naa moggaafame Wala naa moggaafamuu baatee muhum an ilmaan kiyya furadhe Fadhu haa laaladhu, fadhu haa fadhu haa dhiisu. Allaalaan tunilleen hangan takka natti hin fakkaattu wallaahi dhugaa feetan. Waan takka natti hin fakkaattu maali ani murannoon tiyya bultuma sii diiguudhaafiin qophiidha akka isiin bultii tiyya na diigdee naa fi ilmaan kiyya adda nu bittinneessitetti isiillee bultii sii diigee isallee if harka deebisuudhaafi an ayi xariiqaanuu isa ol ja'us gad ja'us hankaan ilmaan if harka deebise takkatti isaas ifuma harkattiin deebisuu jiraadha. Akkumaan isiidhaan je'e sani akka biraa dhaban wayillee itti godhee if harka deebisu numaan deebisuu jiraadha. Maaliifin deebisa? Waan biraatiif hin deebisu. Histii obboleettii isaatii fi tokkoffaan histii obboleessa kiyya kan as dhufee jaarsaan deeffachuu fadhan jettu obboleessi kiyya xiqqaan anumaaf hime dureenuu akkuma dhageeffattan sani agartanii jirtan miidiyaa irra bahee haasawee jira. Obboleettiin kiyya Jaarsa deebi'uu barbaaddii isaan mana sii kireeyse ta mana abbaan fadhee waa naa kireeysu mush daruurii nama naa kireeyse baruu abbaan fadhee waa naa kireeysu eenyuun mana sii kireeyse sababaa isaan lameen kanaatittiin ani jaarsa kiyyattillee niin deebi'e abbaa ijoollee tiyyaati inni sunuu naa eyyamaame inni sunuu na deebi'uu fadhaa natti hin deebi'u bas gaa ani immoo ittiin deebi'aa jeetiin isaaniin sodaachisu jira malee inni nuu nan fadhu Bilaashuma obboleessa kiyyaas dachii zaamaa godhee harakaata godha malee arra namittii takka tan ilmaan kana sirra facaaftee an cinqii ilmaan hin danda'u je'ee deemee isa kana akka malee godhee akka malee hedduu takka aarsee jiru mee haala kamiin inni kun nattuu deebi'aa yoon gaa dhaabbadhee dhiifama gaafadhee kadhadhee isa kana dura dhaabbadhee akka ilma namaa tokko dhaabbadhee kadhadhee dhiifama gaafadhe malee basaata kanatti inni kanumatti tamaam dhiifamaa jee naani deebi'aa naan deebi'u naas taatee ittiin deebi'u akkanatti oluma ka'ee hangaaniifiin rakkina namni kun irraa akkana dalage baru takkatti abbaa fedhe taa'ee akkanumatti ol ka'ee maaliif namittiin tun dureen deemtee maaliif ammana deebitee dhiifama naa godhi naan jettii Nan eyyamu wallaahi anuu amaneetu isaas itti hin deebisu innilleen na amanee nama natti deebi'u hin fakkaatu natti hin deebi'u ni beeytani ammoo isiin eegaanii fi ka bultii tiyya diiydu taate anilleen bultii isaa san numaan bultii isii san numaan diiguu jiraadha akka isiin bultii tiyya diiydetti ani bultii isii diiguudhaaf qophii taheetiin jira hanka isiin bultii tiyya diiydetti waniin ani irra jaa'isa tahee taa'u jiru bultuma sii diiguudha akka isiin bultii tiyya diidetti awwala isiidha namni anaa fi ilmaan kiyyaa fi hundaa'u adda nu baase an tokkoffaa amma wanni niin godhuu qabu bultii sii diiguudhaaf jaa'isa tahe taa'uun qabu obboleessa kiyya yoo taati ittiin deebi'inii jaarsani deebi'uudhaaf mana kireeffattee isa barbaada mana kireeffattee barbaada qabaannaan nallee dhorku ishiishe.